ብላሽ ብላ አንቺ አቤም እንዴ? እኔማ በላለሁ እመጣለሁ። ግን አባወራ ይጀምር ቅድሚያ። ከመቼ ጀምሮ ነው እንደማ አባወራ ያልኩሽ? ታዲያ አባወራክ ማለቴ ላንቺ ይልኩሽ ዝም ብለህ ለኔ ለማንኛውም ችግር የለውም። አባወራ ወይም ብሎ አባወራ ነው። እኔ ይበላለህማ እንደዛ ሳይሆን ግዴታ የስራው ነው። ምግብሽ ግን ማለት ነው ባይጣፍጥ በጣም ምንላክል እውነትክ ነው። እውነት ቴስት ላይ ደግሞ ታውቂያለሽ ጎበዝ ማይጣፍጥ መግባር እያልኳቸው ነበረ። ባይዘ መጀመሪያ ምግብ ያማርጣል እያልኳቸው ነበርና ተጨነቄ ተጠብቤ ነበር። አሸማ hordoftoonni qiddoo yuutiib akkam jirtu nagaa keessan isiniin jecha qiddoo yuutiib sabskiraayib laayik koomentii gochuun jajjabeessaa isiniin jecha maalla gaddaa jennaan gogaa maal buufattaa jennaan karaa hedhe namichi ermeellaanii abraa midhaan argachuuf kan ishii godhachuuf itti eerumuudhaaf wanti ishiin hin goone tokkollee hin jiru garuu Abrahaam wajjiniin kolfee wajjiniin taphatee viidiyoo walii waraabee biizinasii isaa itti fayyadamaa jira malee ermeellaa gaayilaaf een barbaadu abadan isinii jecha jechuudha. Egaa ermeellaanii har'aa mana kun jira. Mana kana Abrahaam dhufee hin beeku. Isa kanaaf iyyuu nyaata illee misaa nyaatta waan hin jedhee fi misaas qopheessitu jira. Aynata lama sadii akkasumas illee zannat hin jenne findish hin jenne hin dibanne hin uffanne calluma jedhee bijaamunaan hin jira jettee as naannofti sarbaashi kana nutti agarsiisti jechuudha. Inni dammoo mana bahee mana huccuusaa fudhatee bahee naan jedhee abeelillee natti himeetu jira. Isa kanaafiyyuu mana kana keessa kutoonni jiru. Anis kutaa qaba akkasumallee kutaan biraas jira. Amma ganaa dhiphatee ganaa kutaa biraa yookiin immoo mana biraa barbaadu Finfinnee keessatti mana barbaadu rakkoodha waanta ta'eefi asuma akka inni jiraatu nan barbaada. Iddoo tokko yoo hari'ameera ta'e iddoo tokko immoo noor jedhamee akka simachuu danda'u itti agarsiisuun barbaada. Misaas nan laadhaa fi bunas nan danfisaa fi ashaangulliitiin kunis immoo kinoo mana kana keessa jirti. Ashaangulliitii kana immoo namatti jijjiiruun barbaada jettee jechuudha. Egaa qeenqaa jechaadha kan ishiin turtee jechuudha. Abeelii wanta baay'ee naan jedhee waan baay'ee natti haasawee inni waan baay'ee sirreessuuf yookiin immoo toora galchuudhaaf hin dhama'a. Wantoonni tokko tokko immoo akka inni yaadee ta'aniifisoo hin jiraniifi jettee osuma waan argite haasoftu jechuudha. Egaa obboon hin dhufan jechuudha. Yeroo isaan dhufanitti dhufe jettee natti bareedeera kaameramaan jetti ofirra naannofti of ilaalti qo'ee takkaa turu jetti turuun qabu bakka jalaan bana jettee dhattee gaafa jala bantee jettu yenee wuddii jette bakka bareedaa ko jettee achi booddee bakka dhungoo qixximetti gootee dhungattee waa manni keen bareeda jedhee mana ishee jajuu jalqabee ol seenee taa'ee jechuudha. Mana kee kutaa lama bakkee ciisichaa lamadha maal sii godha jennaanii hin beekamu wanti haaraan uumamuu danda'a jedheenii jetteen jechuudha. Gaayii sana keessatti bakka waan tokko haasawanii mana kee dhuftee hin beektu jennaanii eeyyuu jedheenii isas biraanis immoo mana baatetta hin jenne nan eenyu sitti meedheenii abeeltu natti meettee jechuudha. Akkuma duraan jettee eeyyuu rakkoon hin jiraatu bakka mijataa nan jiraadhaan sirreeffadhaa osuma inni jedhee haasa'u. እና ደግሞ ምሳ nyaanna jettee ምሳ isaaniis dhiyeessatanii Abrahaam immoo nyaata hin filatadhanii
nyaata wanta filatuu fi mi'aattee nan hamana jettee hin lubnallee nan danfisaaf bakka inaasofna waan garaa keenya jettee akkasuma isheen egaa akkasittidhaan jejjettu nyaata isaaniis nyaatanii ilaalanii hin bareeda mi'aadha jedhe jechuudha. Innis egaayii ariifiidha jedhe sana dura garuu nyaata kennitee fi edda jettee booda ati nyaattuu jennaanii abbaa warraa yookiin immoo abbaa manaanii duraa jalqabu jedhanii jette jechuudha. Abbaa manaa edda yoomidha kanatti nagoote jennaan maalidha ari'ati jettee waan ta'eedha ari'ati jetteen jechuudha. Achitti naaf hin galle achi booda bakka kottiidhaan isheegee wajjinumaan nyaatanii jechuudha. Yeroo kanatti ana malee gadi siin bu'u miti jetteen jechuudha. Wal gushuu eegalanii nyaata isaanii egaa erga xumuranii booddee gaaffii barbaadu dhiyeessiteef jechuudha. Gaaffichis immoo maalidha akka tan karaattattu hin barbaadu. Ani kallattii kaminiyyuu si bukkeen jira. Isa kanaafiyyuu amma mana argattutti amma maal jettutti kinoo ani kutaasa kana nan ciisaati immoo kutaasa sana nan ciistaa. Uma rakkoon tokkollee hin jiru anaan na sodaattee jennaanii bakka inni akkana wayii ta'e yeroo kanatti maal rakkoo qaba manaamna jettee lakkii ta'uu hin qabu. Ani hoteelumanii jiraadha. Rakkoon tokkollee hin jiru. Hedduun barbaade. Isa kanaafiyyuu na yaaduu keetti galatoomii. Garuu immoo iddoo tokko jiraachuun hin yaadamu hin barbaachisu jedheen jechuudha. Gaasheenii kallattii na danda'amedhaanii nan amansiisa. Tole akka inni jedhu jettee durallee dubbachaa turte. Egaa inni akkamittiin akkana ta'uu danda'a hin ta'u. Na yaaduun kee baay'ee gaariidha. Isa kanaanis immoo homaa tokkoyyuu waan ta'e nama yaaddessu hin jiru jennaanii anaan na dallansiisaa jirta. Anaan natti dhagahama yeroo akkas jettu jetteen jechuudha. Amala biraam garame sirriitti hin quubsanii bareechanii ni beeku. Dhugaan siniin jedhame waan inni barbaadu waan inni ta'u jechuudha. Abiraami jalqaba irratti jechuudha. Dhugaan siniin jedhe hafuurri isaa gara halaatti bahu dubartii malee hin bahu. Jaalattanis jibbitanis jechuudha. Abiraam guyyaa tokko ooluu danda'u dubartii malee. Dirqama dubartii barbaachisaa jechuudha. Ruuttaanis hojiidhuma isaa kana beettiidhaa fi kanii kootuutii huccuu kee fudhadhuutii baay'atteen jechuudha. Osoo ishii ruuttaa biraa bahee jenna ishii ruuttaa biraa bahee haadha manaa biraa. Erga haadha manaa biraa bahee sabsabbi jedhee taa'ee osoo hin taane dubartii ishii kana bira dhaqee jechuudha. Namni gaa'ela barbaadu meesuma dhugaan siniin jedha jechuudha. Warri dhugaadhaaf bultan jechuudha. Harka 100 keessaa harka 90 keessan maalummaa gaa'ilaa gaa'elattis galtan galus baattan hin beektu jechuudha. Hin beektu isa dhugaan siniin jedhe. Kanaafiyyuu taa'eet jaarsummaadhaan obbolootaan abbaan mari'atamoo dubartii biraa jala dhaqee shushuqa. Viidiyoo sanarra TikTok irratti waraabanii gadi gallakkisan argitaniittu waan ishiin jettuun jechuudha. Ka'in sirbinaa gara fuulduratti garaatti waan hin baadhuu fi sirbuudhaaf natti hin tolu. Warri kaan immoo gammadaa jetteetu abelfa'ii hin tataa'u. Guyyaa qalabatti isaaniiti ta'uu maalummaan sanaaf hin galaachiratti jechuudha. Haala sanaadhaanii ka'ennaa hin jettuun harka qabduun isayyuun ka'a jechuudha. Ani kun nagaadha jedhee hin amanu. Ilmi namaa tokko immoo gaa'ela hin barbaade yoo ta'e walitti bu'umsi jiraatera yoo ta'e dubartii bira dhaqatu hin taane dubartii jala oliif gadi kaata osoo hin taane hin taa'a jechuudha. Nuyi amma wanti nu aarsuus hin jiru. Calleen hojii keenya irraa hojjenna jechuudha. Irra xaxxaqi goonee hojii hojjenna jechuudha. Nuti waan nu galchu hin qabu jechuudha. Sana booda bakka bishaan tinsi jechuu danda'a. Tinnama jechuu danda'a. Qophaa jennaanii rakkoon hin jiru jedhee edda kana ta'e immoo maal akkam ta'uu qabaree abelfa'ii hin beekuu jennaanii rakkoon hin jiru isaaniif illee nan bilbilaa jennaan. Iddoo ati kireeffattee jiraattu yookiin immoo hoteelatti itti harrafatte nan dhufa jennaanii
maal jechuu barbaaddeennaan mana isa kana dhiiseen si bukkee dhufee kireeffadhaa. Si faana ta'uun barbaada sa'aatii kanaan nama si barbaachisaa. Kubaa kee ta'uun hin barbaadamu jedheenii bakka jetteen jechuudha. Innis nan deema bakka hidhe kaayee galaa fi ishiin amma karoorri ishii kaayyoon ishii jechuudha. Kaayyoon Hermeellaa wajjiniin jiraachuudha. Inni tole jedhee manicha keessatti galee sana booda kan ishii godhachuudha akka ishiin barbaaddutti jechuudha. Akkuma dura dubbattetti iyyuu jechuudha. Mijachuu hin dandeenye jechuudha. Jechuun hanga kanaatti maaliif gadi bu'a namni? Hanga kanaatti maaliif kabajasaa, natsaaninatiisaa, eenyummaa isaa busheessa? Ishiinummaan karaarti takka qalabatii naa kaayee jetti. Takka immoo beelloo uffatteet beelloon irraan bareeduu jetti. Takka si jaaladhee jetti. Gammachiisu boolli ishiin hin jiru. Takka biyya biraa geessitee bashannansiiste. Inni bashannanaa hooleen akka barbaade ta'a. Baazawwee jechuudha. Kana dura biraa waan inni jedhe yaadattaniittu ani nama miidiyaati jedhe. Nama miidiyaati. Waan hin barbaade akka hin barbaadeettiin hojjedha. Miidiyaa har'ammoo wanta ta'eef oliif gadi fuudhama, oliif gadi rukutama wanta ta'eef homaa tokkoyyuu miti jedhe. Isa biraan ruuttaanii wantoota ta'aa turan maalidha jettee kana duras gaafa ishiin gaafattes ishiidhaafis maal jedhee deebise suura malee maal argiteedhe. Amma Abiraam jechuudha kaayyoo hojiin isaa jechuudha. Hojiitti jijjiireera. Warra kun diraamaa amma fakkeenyaadhaaf namoonni diraamaa hojjetanii dubartiidhuma abbaa manaa nama biraatu alga ol qabatee dhiira biraa wajjiniidhaan ciisa. Argitaniitu yoo ta'e jechuudha akka abbaa manaatti. Garuu abbaa manaa fi haadha manaa miti jechuudha. Maaltu akkas taasisaree qarshii? Maaltu akkas taasisaree doolaara? Kanaaf Abiraam haala sanadhaanii itti fayyadamee wajjiniin hojjetee Baazawwee jechuudha. Hermeellaa wajjiniin baay'ee hojjete. Hermeellaa wajjiniin baay'ee hojjete. Hermeellaanis baay'ee ittiin hojjette. Kinoo yuutibara taatee doolaara yuutibara irraa galchuu jalqabde. Ishiin ammayyuu taanaan hojii kollee dhaabee biizinasii koo cufeen Abiraam wajjiniin ta'uu bashannansiisuu sammuu haaraatti deebisuu bakka moquma gochuutti deebi'atte. Garuu aboollakkeedhe. Ni galee ani dhiiradha. Ol ba'uus beekaa, gadi bu'uus beekaa, jireenyi maal akka ta'e isa kanaafiyyuu godaanaayyuu jiraachuun nan danda'a jedhe. Nan danda'a jedhe. Kana dura gaafa isheen saatee 400 bitteef sana jechuudha. Hin binne saatee 400 Baazawwee saatuma noormaalidha saatiin sun jechuudha. Hin sufu malee jechuudha. Inni jechuudha gaafa sanas ofirra garagalee jennaani ani akka sooressaan godhadhu jedhe. Saatuma noormaalii 2000 bitadhee hidhadhaa. Kanaan achi bakka akkuma saba kootti akkuma Itoophiyaatti jiraachuun barbaada. Gaafa sanallee dubbatee ture jechuudha. Isa kana sirrii jechuu jaalladha. Namaata hin argitu gudii jechuudha. Yoodhuma Abiraam Hermeelluma faana gaa'ela dhaabbateetuma jiraate dhugaa ijuma keessan kana lamaa hin argitu hin jiraatan. Maatiin humti Abiraam jechuudha. Hermeellumaan hin jiraachisan kan biraa miti. Abraamumaan hin jiraachisan. Ifaan maal jedhe kana dura abadaan ati Hermeellaaf guyyaa qalabatii goote. Guyyaa ishiidhaaf qalabatii goote anas hin dhabdaa maatii keessa hin dhabdaa jedhe.